Akkatti wallah warri na jalaa kun. Copy link godha, TikTok na darbaa jira. Maali boo uummanni akkanaa kun? Copy link godha. Uff, yaa Allah, wallahi rakkinaan an rakkadhe moo Oromoo tanaa wajjin. Uff. Saniifuu kan kaleessas dhugaa irraa hin manne, har'allee dhugaa irraa hin maqu, yoomiyyuu dhugaa irraa ummata kiyyaaf wallahi hin maqu. Warabbal kaaba. Waa meeqa hasaasa jirtan? Abdiin nama hasaasa keessan sodaatee naga lallabutti jiru osoo hin taane, hoontini dhugaan nageenyi jiraate, naga san irratti isin gargaaree akka nageenyi bu'u niin godha. Yoo isin dhugaan warra naga barbaadu, nagahatti amanu taate, kottaa na wajjin dubbadhaa. Waan jiru, rakkinni maaltu jira, Abdii gama keessaniin maal nu gaafattan, maal nurra barbaaddan jettanii maa nu hin gaafanne? Gaafa mana Aslii hin dhufne nama 15,000 irratti yaada keessan maal, mucaa du'e jennaan mucaa isinif hin gaaf mana Sheek Riyaad isinii dhihaan, isin takkaa hanga ijoolleen keenya waccu takkaa itti dhuftanii kabar gootanii maal dhabdan, maaltu isinirraa irrate hin jettanii? Qoshaashota hundi keessan, isin kijibdu wallahi fakkaattu jecha. Feemeessin teessanis sheekni keessanis tokko, wallahi haqatti hin amantan, tokko haqatti hin amantan. Dhugaa inuma hin jaalattan aboo, bakka kijibaa bichatti mul'attani, bakka isin fakkaatu bichatti wal fakkaattu, wal jala yaatu, bu'ochee wal bu'ochiftu, maraattee wal maraachiftuudha maqaan keessan hundi keessan jechuudha. Hoo takka ishee ol baatee boochi, guutuun har'a inuma boochi. Hoo takka ishee ol baatee siribde, guutuun inuma siribdi. Waluma fakkaatu hojiin isaanii hundi. Mee koomentii isaanii ilaala, hoo dhalaan takka dhuftee arraba jalqabde, dhalaan guutuun, dhiirris dhalama isaanii wajjin wal arrabsa jechuudha. Inuu ogga ogga waan dhalaa teessan irraa ajaja fudhatutti jirtanii nuuf fakkaatu wallahi. Oggaa dhalaan teessan arrabsa jettin arrabsitan, oggaa dhalaan teessan lolaa jettin lolla jettanii kaatan, oggaa dhalaan teessan dhumne banne, dhiirti teenya badde jette banne jettan. Amma nagaatti amantanii naga eega barbaaddanii mucaa san fida. Mucaa dhabne jettee ijoollee suuraa isinii maxxansite fida. An bar wanni ummata kanaa na dhiba. Lakki fiimeessi isin malee hin qabu, sagalee miidiyaa irratti isin malee namni qabu hin jiru, sagaleen teessan bichatu dhagahama, Oromoon isin bichaa dhageessi, Walloon feemeessi sagaleen isaa dhagahamuu hin qabu, nama namni irraa dhugaadha jee haasa isaa fudhatee irraa amanu hin qabu, saniifuu Walloon nama ishiitit dhabdee, dhugaa ishiitis dhabdee, araaramtee teessi afaan qabattee. Miidiyaa kana gara hundaan raasuu dandeenya wallaahi laziim. Feesbuukas miila takkaan dhaabuu dandeenya. Tiiktookis miila takkaan dhaabuu dandeenya jechuudha. Maali? Afaan namni ittiin dubbatu sun afaanumaan hin qabu. Ijjiti ati ittiin laaltu ijumaan hin qabu. Sammuun ati ittiin yaaddu sammuumaan hin qabu. Ilma namaa taanaan hundumnuu wal qixa. Waan wal caalluun tokko hin qabnu jecha. Yoo sodaa Rabbii qofaadhaan yookiin na caaltanii yookiin isin caale malee, wallaahi kanuma. Maali maaliin dubbattan? Way Rabbii wajjin waliin Rabbii waliin dubbachutti jirtanii? Way waan namni takkaan dubbisin dubbisutti jirtanii? Afaanuma namni ittiin dubbatu, arrabuma namni ittiin dubbatuun dubbatutti jirtan. Nutis ittiin dubbachutti jirra. Moo ummanni kun fiimeessa hin qabu? Baran kan keessa kiyya na gubu kana warabbal kaaba. Ummanni kun kaleessa miidiyaa hin fayyadamu. Dalagatee, qotatee, tiffatee, qara'ee jiraatu. Miidiyaa jalan deemu. Garuu dhaloonni ammaa kun waa hundaanuu guutee jira jechuudha. Yoo miidiyaa irratti feete miilan si dhaabu, yoo lafa irratti feete miilan si dhaabu, yoo barnootan feetes akka feetetti, yoo sheekan feetes sheeka fedhe sii dhiyeessa. Ummata waa hunda qabu, alhamdulillah, Rabbiin nuu kenne. Maali wanni ummata kana isin tuffachiise? Wanni ummata kana akka wannitti ilaaltan maali? Saniifuu amma kan isin gaafachaa jirru lubbuu namaati, ilma namaati. As baasaa, as baasaa. Akka dhiyeengadda nama keessan isinii baafnetti baasaa. Mee amma kadhaan tun isaan biratti kadhaan tun sodaadha amma. Haasonni nan as taa'ee haasu kun isaan biratti sodaa. Kabajaa miti. Kabajan beekan, wallahi lazim. Anan waa malee ummanni kun kabajan. Ani kabajaaf hangastii isaanirra bar Oromoodha. Namni kun osoo wanni fedhe jee taheeyyuu Oromoo jee kabajaan wajjin dhaqee mee tokko isaanii kabajaan dhufanii na wajjin haa dubbatani. Ummanni ummata kabaja qabuumi, wallahi lazim. Ummata kabaja hin qabnedha kalas. Ummata Oromoon maal nuun jetti hin beeknedha. Oromoon maal irratti afaan irraa qabattee teessee argaa jirti jecha, akka ummanni kun kabaja namaa hin qabne, akka isaan safuu hin beekne, akka isaan akka namatti hin yaanne argaa jiran. Guyyaa meeqa namni akkamitti isin gaafata nama keenya fidaa jee? Uff, qooyime. Ishiin as jalaa lakkoofsa 1 tumtu tuni maali? Copy link godhaa. Mee warri as jalaa nama 1500n jirtan. TikTokin kiyya na qabaa jira, akka darbee naan baasa. Reedii Adam amma guyyaa ummanni kuni nagan barbaadu osomaa ishiin jettee asoo dhaqee salphise jechuu. Naga barbaannaa, nageenyi itti barbaannu akkanaan jee. Amma hin jirtu, hudduu niitii jala ciisu jirti. Nuyi amma eessaa fuunare? Amma hudduu niitii jala ciisu jira inni kuno. Amma niitii jala ciisaa buleetti subii gadi bahee maarree jedha. Oggaa namni barbaadetti, akka oggaa isaan nu barbaadan nuyi dhanneeti waan jiru gaafannee wajjin yaa. Amma hudduu nadhoo isaanii jala ciciisu jiran. Namni maalitti jira? Namni maal nu gaafatu jira? Maal nurraa barbaadu jira? Tokkichi hin jiru jechuu. Mee ilaa, as keessa amma tokko isaanii hin jiran. Uff. Abootti isaa kan ammaa natti dawwalta, rabbi sodaadhu. Sa'aatii naa dawwaltu dhabde. Laa laa laa, booni na beekta. Umar, maal taate? Billaa aleeka. Absh. No, ati waan biraa narraan eegin. Ani akkuma durii san hin jijjiiramuuti, xiqqoo haasa'ee dhufa kalas. Yoo hoggaa akkuma isinii tanii yoo na seensise hoggasuma dhufa. Laaboo, yaaduma tokko tokko yaada jiru, ati immoo jeete mataa mataa walitti na zoorsifta turi. Hoggaa gareen dhufetti niin seena. Yaa Allah. Soma haasama dhiiraa zabana kana na dadhabsiisa, wallahi laziim. Kanumatu maaltu akkanan nu qallisa? Warabbal kaaba, wanni akkanan nu qallisu maal? Warri mudiiteerri kiyya'oo tokkollee hin jiraattan, mee fincilaa ol galcha. Qoy qoy, mee maal ja kuni? Mee maal ja? Bocalaa hudduu olii dhaal. Tontora hudduu tontora. Commentiin gadhee dhaabe. Copy link godhaa warri as jalaa. Honkina booyaa kee hoolaalan nama 1600 cal janituma ijumaa silaalan. Fincilaa ol galcha as jalaa. Hoo, ummanni ummata nama dhaga'u miti. Tap tapiin godhan, copy linkiin godhan, namaan jawwaalli na qabee achumatti gogee ta'a kuno. Nama tokko ol fuudhuu hin danda'u. Mee ilaa, amma kun hundi gastitti timeeti. Mee ilaa, shamarran isaanii guutuun gastima kana akka jirtu. Mee maal barbaada dhufan? Arrabni commentii isaanitu nama meeqa nurraa ajjeese? Commentii keessaniitiin nama 115 oltu nurraa wareegame. Nu Taattanii maali abdiin isirra dawwalu sa'aa kana yaa kee sa'aa miira kee galtee haasoftu kanaan. Booyaa kee ummata tokkotu mataa waliin nanaqe, inuma dawwalanii maarree maarree ta'e, inuma dawwalan maarree maarree ta'e, hin danda'u immoo, huwa rabbal kaaba. Coraan narraa dhume obboleesso, qalladhe qalladhe, lafee malee amma foon ofirraa hin qabu. Aareen barbaachisu aareen hin janaajjaniin, rafe obboleessa. Namni hirriiba guddisu mal'aa gamaa gamanaa kana bokaa bokaa ati amma dhumatuu jirtu, nu jalaa miidhamuu jirta. Of eegi. Hundaafuu maaltu oole shigala shabakaa kana amma dhufe subii moo? Ibraahim Walloo kan jedhu sun nutti isheen hawaasa tokko nuun jedhe, yaadi isaa sunis nuuf fudhatamne. Naakiingi gurbaan nagaa labsaa jedha, naman nu badee tokko jenneessa keenya fudhatu. Maalii murteessine, maal maal jedha? Waan isaan aan galle, maal raasa'u jirtan? Namni kun fakkeenyaaf nama oduu dhabnu araarri kun hin taha. Si obboleessoo, namni yookiin namni yoo lubbuun jiraate yookiin namni kun hin jira jeen namaa dhiyeessa. Yoo namni kun du'e yookiin namni kun du'e jeen reenfa isaa namaa dhiyeessa. Du'e isaa yookiin du'e awwaalle jeeti du'e ma isaa namaa hima. Ummanni kun araaruma afaan hin jiran malee waa tokko si agarsiisaa hin jiran, waa tokko deebii sii kennutti hin jiran. Ummanni ummata afaan akkamii baran? Amma afaanuma isaanii ta'uu wallaale. Wallaahi. Yaa, afaan isaanii akka itti himnu qabna, obboleessa. Wanni nama godhan takkaan jiru asii gubbaatti dharraa fudhu abdii dhaggeeffadhu. Wanni takka nama wanni walaa namni nama ajjeese hidhaa isheenuu jira. Wanni fidan takkaan jiru jechuudha. Mucayyoo gabbaasanii kan nu baasu. Mucayyoon bahuu dhaba. Wanni araaraatis hin jiru. Qabsoo keenyatti kufna. Bakka inni wareegametti wareegama, qabsoo fuulduratti. Dhaggeeffadha. Shabakaa irraa badeen ture, ammaan dhufe Namni warra baadiyyaa keessa 600,000 jiraatu. Copy link godhaa yaa kee, please. Tap tap godhaa, meeqa bu'uura isaa tap tap godhaa. Yaada kiyya kun.